Salmaan ilma Suradiidha, Rabbi irraa haa jaalatu. Qaala ni je'e, kuntu jaalisan kaniin taa'uun taheeya ma'a nabiyyi nabiyyii wajjin sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahmanni Rabbi irratti haa jiraatu. Wa rajulaani namni lama immoo yastaabbaani wal arrabsanii. Wa ahaduhumaa tokkoon jara lamaanii qad ihmarra dhugatti ni diimatee wajhuhu fuulli isaa ni diimateeya. Wantafakat ni iitooyte awdaajuhu hiddi isaallee ni iiteeya. Hiddi isaa bobbokokeeya. Fuulli diimatee hiddi isaa bobbokokeeya. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ni jee ergamaan Rabbii nagaa fi rahman Rabbii irratti haa jiraatu. Innii la a'lamu ani niin beeka kalimatan jecha tokko law qaalahaa osoo je'e la zahaba anhu irraa deemaaya maa yajidu wanni isatti dhagahamu kun yoo wanni isatti argamu kun irraa deemaaya. Aarri akkanatti isa dhagahamu kun jechuma tokkoon irraa deemaaya. Niin beekaa jecha san. Ee amma jarri lamaa wal arrabseen oguu wal arrabsan tokko fuulli diimatee tokko hiddi isaa bobbokoke akkasiimi ni bobbokoke. Kanaafuu ani jecha tokko yoo je'ee hin agarree akka hin agarree wanni itti jiru kun irraa deemu niin beekaa jee. Aarri kun. Law qaala osoo je'e a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Rabbittiin shayxaana darbamaa irraa maganfadhaa osoo je'e zabahaba minhu irraa deema maa yajidu wanni isatti argamu kun aarri kun irraa deemaaya. Maaliif jennaan wanni fuula akkasi diimeeysee hidda akkasi bobbokoyse maal? Sheyxaan. Asheyxaanu yajrii min ibni aadama majra dam. Sheyxaanni ilma namaa ni deemaaya. Bakkuma dhiigni deemu san deema jechuudha. Isaa akkasi si buta. Isaa akkasitti si finiinsa. Isaa akkas si godha jechuudha. Osoo jecha tokko je'e wanni amma itti dhaga'amu kun irraa deemaa jee. A'uuzu billaahi mina shayxaana rajiim yoo je'e. Faqaaluu lahu ni ja'aniin gurbaa kanaan inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin Rabbii nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu qaala ni je'ee ta'awwaz billaahi aboo Rabbiin maganfadhu siin jeeya mina shayxaani rajiim shayxaana darbamaa jalaa maganfadhu siin je'ee nabiyyiin ja'anii dhufanii himaniif. Jecha tokko silaa je'ee wanni amma itti jiru kun irraa deeman jenne dhufaniiti nabiyyiin jecha tokko yoo jette shayxaanni kun sirraa deema siin ja'aniiti je'ii ja'aniin jechuudha. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii irra walii galee. Wallaansi dallansuu wallaansi siidhaa maali jechuudha. Wallaansi siidhaa maali? Sheyxaana maganfachuudha jechuudha. Maaliif? Ka fuula akkasiin nama diimeessee hidda akkasitti nama bokoysu maali? Sheyxaana jechuudha. Wallaansi dallansuudhaa maali jechuudha? A'uuzu billaahi sheyxaana irraa maganfachuu jechuudha. Ka biroo ammaas gurbaa kana dhufanii waan nabiin ji'e san himaniif jechuudha. Atumaa amma hadiisa hoo akkana jedhanii masgiidatti akkana jedhanii akkanaan dhageettii akkana godhaa namaan jette jechuudha. Gartee amma waan dhageesse takka dabarsitee namaa himuu nasihaa jechuudha. Nama sanii nasihaa godhuu nabiyyiin rabbii waan akkanaa yoo dalagan akkanaa jedhanii gurbaa dhufanii himaniif jechuudha. Dallansuu wallaansa ni qabaa? Ee ni qaba. Wallaansi isaa ka duraa maali? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Tokko kana. Famee radiyallahu anhu rabbi irraa haa jaalatu. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nabiyyiin Rabbii nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, qaala ni je'eeya: Man kazama ghayzan, namni liqimse dallansuu liqimse. Man kazama, namnichi liqimse, ghayzan, dallansuu liqimse. Liqimse. Gac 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 jedhee gara liqimse. Ala. Waynuma jaba, waynuma jaba, waynuma jaba. Ala. Liqimsu moo? Namni gadi liqimsu bara firraa baasa malee. Firraa baasuu hedduu. Irraa baasu heddu malee ka liqimsu kun hin jiru. Dhiira dhiiraan liqimsaa. Eedan qaraani laysa shadiidu bisur'ati, innama shadiidu allazii yamliku inda nafsahu inda al-ghadab hin jenne. Namni dallansuu liqimse. Wahuwa, osoo qaadirun, dandeettii qabu, alaa an yunaffizahu, Dallansuu isaa san hujitti hiikuu osoo danda'u, liqimsuu miti, hujitti hiikuu, tumsachuu osoo danda'uu liqimsee, da'aahu Allaahu, Rabbi ni yaamaaya, subhaanahu wa ta'aala, qulqullummaan tasaatii ol taheetii ni yaama, guyyaa qiyaamaa, alaa ru'uusil khalaa'iq, Mataa uumaa isaatti irra yaama yaa. Uumaa isaa mataa walii gala uumaa namaa irratti yaama yawmal qiyaamaa, guyyaa qiyaamaa yaamee, hattaa yukhayyiruhu, hanga filachiisutti, min huuril ciini, huuril ciini irraa, huuril ayni irraa, maa shaa'a, hanga fedhe filachiisu, maraxadhu, hanga feete fudhadhu je'uun. Namni bar waan takka osoo danda'uu, tumsachuu danda'uu, hujitti hiikuu danda'uu, liqimsuu osoo hin ta'in, osoo aara san hujitti hiikuu danda'uu, arrabsee, tumee, khasasee, khasasee kaa kasee kasee osoo ofirraa dhorkuu danda'uu waan san dhiise, liqimse. Rabbi khalaa'iqa irra yaamaa yaa mataa uumaa ilma namaa, mataa uumaa khalaa'iqaa, alaa ru'uusil khalaa'iq jechuun waliigala dhagarree waan uumaa ilma namaa ta'e irratti yawmal qiyaamaa isa yaamaa yaa. Badhaasa isaa gartee, badhaasa isaa, shillimaata isarra fudhate. Moo uumaa ilma namaa guyyaa qiyaamaa guutuu raaree qiyaamaa dhaabbatu san achirratti yaamee badhaasa Rabbiin achirratti kanamuu dhaga'u, kanamuu arku. Maali? Hattaa yukhayyiru, hanga filachiisutti, min huuril ciini, dhalaa huural ciin ja'aniin, maa sha'a, hanga inni fadhu, hanga fadhu filachiisu jechuudha. Huural ciin jechuun dhalaa ija gurguddattu jechuudha. Adaan adii ija gurguddattu. Bareedimunaa hin beeknu, Rabbumaan nu barsiise bareedimunaa. Hanga dhalaa huurul ciin ja'an san filachiisutti, maa sha'a, hanga wayii. Hinaaftii teenya tun hin hinaaftu. Huurul ciinitti maal hinaafte hoo? Ifii walitti hinaaftanii wal ajjeeftanii, tana hinaaffaan hin jirtu. Tana taasii tana tanatti hin hinaafanii bara. Tana wanazacnaa maa fi sudurihim min ghillin jee bara. Garaa isaanii keessaa jibbaa keessaa baafna jee, diddiinee keessaa baafna jee. Nama wal jaalata achitti. Malee abshir, achitti irra fuutaa hin sodaatin. Rawaahu Abu Daawud, Abbaa Daawudii odeessee, wattarmiiziyyu, Tarmiizii odeesseeya. Waqaala, ni jee Abbaan Daawud, hadiisun hasanun, hadiisni kun hasana jeeya. Aara liqimsuun gartee. وعن أبي هريرة، أبا هريرة أوديفمي، رضي الله عنه، ربي راجلته، أن رجلا، قربان تكو، قال للنبي، نبي نجي صلى الله عليه وسلم، نجا في رحمن ربي رتاجراته، أوصيني، نادا، waan duniyaa fi aakhiran na fayyadu naadhaan, naadhaan, waan duniyaa fi aakhiran na fayyadu. Qaala je'een nabiin laa taghdab hin dallanin. Numa deema gurbaan asuma deebi'a ammaas naa dhaami gizee jee laa taghdab uma ja'an. Aa jee ammaas gurbaan kuteetuma na xiqqaatte dubbiin tunii yaa nabiyyi rabbii naa naa dhaami gizee jeen laa taghdab hin aarin ja'an. Faraddada miraaran irra deddeebise amma amma. Amma amma as irra deddeebi'ee naa dhaami jeen. Qaala numa ja'an laa taghdab hin dallanin ja'an nabiin. Hin dallanin numa ja'an. Rawaahu hin dallanin himaa jechuudha. Namni hin dallanne hin jiru bara. Dallansuu sheeyxaanaatu hidda kee keessa jiraate akka reefu qaraane sani ogguma takka qaamni si bubbukaakaawaa fuulli si garagala. Namni hin dallanne hin jiru. Hin dallanin jechuun kun waan dallansuun sirraa feetu hin dalagini jechuudha. Waan dallansuun sirraa feetu hin dalagini jechuudha. Dallansuun maal sirraa feeti? Dhawuu, arrabsuu. Akkasuma akkasuma. Egaa bar dallansuu wanni sirraa feetu kanaa bar. Waan dallansuun sirraa feetu hin dalaginii jechuudha malee namni hin dallanne hin dallanin jechuun hin baafatin jechuudha. Dallansuu teessan ol hin baafatin jechuudha. Ol hin baafatin. Dallansuun liqimsinaan najaa baati. Ol baafachuun immoo harka akaa waa dhoychaa yookiin afaaniin waa balleessa jechuudha. Waan dallansuun sirraa feetu hin dalaginii jechuudha. Dallansuun maal sirraa feeti yookiin kabala yookiin ni dhoyta yookiinis ni afaaniin waan hamaa jettaan jechuudha. Booda akkana naan jee jedhanii si kasasan afaaniin. Afaaniin bara hamaadha barma afaaniin. Sin dhiisu jechuun bar hin beektu yakka guddaa barma. Sin dhiisu aw zaachaa no. Maal godhuu deemte? እንዴት ልታደርገው ነው? ግባ ግባ akkasii tokko Taayiwaan maqaa keessatti ji'een laal ji'een akkana naan ji'ee ji'ee kasasee dhaqee hidhan kaa maal jechuudha akkana jechuudha kam godhuu deemtaa kam godhuu deemtaa namichi kun lubbuu isaa sodaadhee kam naan jee Kaballi takka qarshii 2000 bara. Mallaa mirgaa yoo taate 4000. Akkasi. Kanaafuu maaltu si sheggare? Aaree aara kee liqimsi. Kalas. Aara liqimsi. Hogguu namni waa siin jee itti ragaa ta'a. Itti ragaa ta'a. Aara kee akkasuma qabiti ragaa ta'a. Naa dhageeffadha waan inni jiru kana jetteetuma itti fiddaa jara warra nama sirraa dhoorkuu jiraami ati maaf irraa dhoorkite? Ilmaan guddifadhu taa'iti. Ijoollee guddifadhu. Yoo akka namtichi kanan godhataan godhadhe jette ijoollee fi dukkaana ala kana dhiiftee jaartii wajjin qarshallee keessa teesse. Dukkaana kee rabbi rahmataa godhuuf. Dukkaanni abbaan bira hin jirre adiyyo. Kaya namtichi jabaa ta'e kam goota? Wajjazaa'u sayyi'ati sayyi'atu misluhaa jira. Kanaafuu laa taqdabiin tun sharriin cufa bakka irraa kaatu meeqa? Rakkoon cufa dallansu irraa kaatu. Akkasii namni aaree suma waa balleessaa namni aaree suma waa balleessaa kakaasa kunis Ka dhaqee waraqaa itti fidu kunis maxaraa itti fidu kunis bar aaree tumaa bar. Naa taqdab bari laa taqdabiin kun bar jecha jabaadha bar. Nabiyyiin waa dhaamu ni beeka jechuudha. Laa taqdab gusadi laa taqdab. Tokko firdi beetii dhaqee maal siin jee innaatiin naan jee jee jee. ታዲያ እናቴ ምንድን ነው? ሌላ ነገር አልጨመረም? አዎ እናቴ ብቻ ነው ያለኝ። በቃ waan biroo yoo cinatti ni taane aayyoo ta'e mas hin jeeti nagayaa jennaan akkasii taatu እናታችሁ kaa isinuu jeen eega innaatiin waan qabanne atuu daanyaa ati faan cufti keessanuu aayyoo teessa. Akkasii beektee jala fiduu hin qabdu waan biroo qiyaasumatti. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أبا هريرة أودي فمن رب الرجالة قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي نجي يجي نقاف رحمن ربي التاجرة ما يزال البلاء بالمؤمن وهنديمو Balaan mu'mina dhufurraa waan deemu. Mu'mina dhiiraa dhufurraa waan deemu. Balaan. Wal mu'minati mu'mintittii dhalatti balaan dhufurraa waan deemu. Fi nafsihii lubbuu isaa keessatti. Wa waladihii ilmoo isaa keessatti. Wa maalihii horii isaa keessatti balaan dhufurraa waan deemu yaa. Hattaa yalqa Allaaha ta'aalaa hanga Rabbii ol tahe qunnamutti wamaa alayhi khawaa takka isarra hin jirre khaxi'atu diliin takka isarra hin jirre hanga Rabbii qunnamutti. Mu'minni fi mu'mintittiin balaan itti dhufurraa waan deemaniya addunyaa tanatti. Balaan lubbuu isaanii keessatti, ilmaan isaanii keessatti, horii isaanii keessatti dhufurraa waan deemanii. Hoggu takka mu'minni balaa wajjin addan bahu. Hattaa yalqa Allah hanga Rabbi qunnamee wamaa alayhi khawaa takka khati'atun dilii irra hin jirre Rabbi qunnamutti. Duuba balaan tuni duuba Mu'minaaf balaan way hamtuudha jechuudha. Hamtuu miti haa. Mu'minaaf gingilchaadha mu'minaaf. Si xaliilchiti. Gingilchaadha. Xaliilchituudha. Takka akka jabaattu si goote, lama akka ibaadaarra jabaattu si goote, sadii dilii sirraa hiittee darajaa si ol fuute jechuudha. Akkasii am hasibtum ahasiba annaasu an yutrakuu an yaquulu amannaa wahum laa yuftanuun. Namni amanne jechuudhaan kan mokkoramne sahaayi. Hogguma amananii nama mokkoraami. Hogguma amananii nama jabeeysaami yee Rabbi. Balaan eenyu jabaatte jechuudha? Mu'mina jabaatte. A'zamul balaa'i namni balaa gurguddoon itti dhuftu al-anbiyaa anbiyoota jedhe. Balaan gurguddoon summa al-amsalu eeganaa bakka bu'oo isaaniiti. Fal amsalu bakka bu'oo isaaniiti. Yubtalu al-mar'u ala qadri diini. Namni qixxuma iimaana qabuuni mokkoramaa yaa. Fa in kaana fi iimaanihi salaabatu. Yoo iimaana jabaa qabaate. Balaan isaatis jabduudha yaa. Wa in kaana fi iimaanihi riqqa. Yoo iimaanni isaa xiqqaa ta'e immoo alaa qadruma iimaanaa san isa mokkoraa Rabbi. Malee mu'umina ta'uudhaaf mokkora jala namni bahu hin jiru jechuudha. Mokkorri numa jira, mu'umina cufa bira numa jira. Dhaguma immoo darajuma mu'uminummaa san, darajuma iimaanaa sanii namuma bira jira jechuudha. Guyyaa tokko har'a fuutee ijoollee walitti qabdee haakama geessite. Ijoollee maarree fidi, maarree fidi, maarree fidi. Waan baatii tana dalayde arrumatti hospitaalaaf kafaltee kotta. Kaan dufkakaa qabe, kaan qakkee, kaan maarree laydaa qabe. Amata ijoollee biree kotte arra bodruusii mataa hidhatee ciisa kuna. Haya tana gizee bira kuttee boru makiinaan kee karatti cabee siin jaan. Kanuma oofta gaa wali qaqqabdee wali qaqqabdeetuma tanaas qoybitee tanaas qoybitee jiraatta duniyaadha. Ittanaatuma yaa Rabbi jechaa deemta jechuudha. Laakiin wanni kun maal si godhe beektaa? Gaafa Rabbi bira dhayxee dilii takka akka hin qabne si godhe jechuudha. Namni bara Rabbi bar nama jaalatu mokkora hin jenne si jaalataaf akkana si godhe jechuudha. Laakiin nama mu'mina hin tahin khasaaraa horii isaatis hin khasaaru, ijoolleen isaatis nagamaan galti. Horiin isaatiis hin tuqamu, innilleen fayyuma kana deema, inumaa gaggabbataa deemaa tottolaa, inumaa hojii minaastikii fi ispoortii dalagaa'u. Akkasiin maal godhu jira Rabbiin namicha kana? Namicha kana hamtuu itti fadhe jechuudha. Akka hadiisa isa qaraanii sana. Akka hadiisa ida qaraanii tokko hin jiru. Rabbi gizee nama tokko jibbee ni dhiisan jenne. Hin mokkoruu itti dhiisan jenne waa cufaa'u. Hanga akhiraa irraa kafalu. Akkas jennee bara. Akkasiimi? Akkas godha jechuudha. Mu'mina immoo mu'minni mokkoramuu irraa hin deemu. Hogguu takka lubbuu isaa, hogguu takka ilmoo isaa, hogguu takka horii isaa keessatti. Hattaa yalqa Allaaha ta'aalaa wamaa alayhi khaxi'a jechuudha. Duba tun jibbinsa jaamti moo jaalala jaamti? Tun bar gizee ilaaltu bar gizee nama kanaatutu ilmiin isaa xiqqaadha. Nama kanaatu cinaacha tokko waa laala. Qaawa tokko waa laala malee akka beekumsa Rabbiitti isiin tun gaaruma tura. Abaluu tokko numa dhukkubsata beeytee guyyaa halkan mammaratee rafa. Yaa abaluun jeen kanuma hin agarre dhukkubni kun guyyaa sin raffisin guyyaa deemteetuma masruufa ijoollee fidde. Alhamdulillah jiin jeen birra. Gizaa gallaa galgala mammaratee ciisa. Kumbulanarra ganama subii gaa. Kunoo jabaa kanaa dukkaana keessa taa'aa guyyaa hanga ishaa'ii masruufa isaanii dalagata. Galgala immoo mammaratee ciisa. Kunis gaarii bara. Ka guyyaa sin ciibsin ati akkamitti masruufa ijoollee si masruufa. Guyyaa kabirooti galgala kabirooti. Ati dhukkubsattu naan jee sheekh. Waayyoon dhukkubsadhe nama dira kanaa qaraatii dhabaati. Nurraa dhiisa dhukkuba nutti hin hamatiniin jeen. Hamanne gaa amma dhukkuba hamanneemi na hamatee bar. Hunoo guyyaa 2 bulee duffukni tokko homaa nan qabin halaagaa kana kan cufanuu jiru. Qaraasisu cufan kan dadhabe. Aboo gaa itti dawwaleetiin eenyu naan jee sagalee xiyyeeffannaafatti. Na hamatte egaa ona dhukkuba na hamatte na fiddeen jee amata meeqa natti hin dhufne. Ani waan qaraasisuuf na dhiise malee anis keessumaan jiraan jeen. Akkasii hamatee dhufe gaa gizee hamatanni dhufaa bar. Gizee hamate almazkuur fi xariiq jaal wanni dubbate kara jira jaal. Nama tokko dubbadhu mee matu suma dubbattu gaa jee si dhufu. Abu ammas dubbachuu jirra. Amma irra busee eedana haasoo buseen boru ganama haala wassaala hin tidum si dhufu. Maana hamattanii maana hamattan jettee si dhufu. Akkasii ni beektaa na hamatee na fide anu. Eessa jirra amma? وعن ابن عباس عبد الله بن عباس الرا أوديفمي رضي الله عنه إسان لچ ربي الراجالة عباسي في عبد الله قال نجي قدم ندفيجي عيينة ابن حسن عيينة ابن حسن ندفيا فنزل نبؤه على ابن أخيه Ilma obboleessa isaa bira bu'ee yaa. Ilma obboleessa isaa. Maal taaf jechuudha? Adeera isaaf himi? Ilma obboleessa isaa bira bu'ee yaa. Ilmi obboleessa isaa kuni Horri ibn Qeesii kajaaniin. Horri ibn Qeesii kajaaniin. Isa kana bira bu'ee yaa. Wakaana ni ta'e horri kun horri ibn Qeesii kun ni ta'e minan nafari. Jara allaziina isaannan yudiniihim fit dhiheessu. Umaru radiyallahu Umar fit dhiheessu irraa ta'eeya. Warra Umar hin agarre paarlaamaa yoo teessuma isaatti fit dhiheessee hojii taa'u mari'achuun waa'ee biyyaarra mari'achuun sanirraa ta'eeya harri kun harri ibn Qeesii kun. Wakaana ni ta'e qurraa'u warri qurraa'oonni quraana qara'an. Qurraa'ota jedhanii jira warra kaan quraana qaru. Ashaabu warri ummanni qurraa'oonni kuni saahiboota majlisi Umari saahiboota teessuma Umariyaa warra Umarii wajji taa'ee mari'atuun Umar wajji biyya bulchu kanaa yaa qurraa'oonni kun. Wa mushaawaratihi warra Umar mariyatuun kuhuulan manguddoodha gariin isaanii kaanuu manguddoodha ow shubbaanan dargaggoodha ammas gariin isaanii warri Umar teessoo isaa fit dhiheessee wajji mari'atu kun. Qurraa'ota warra akkaan Qur'aana qara'u, darajaa Qur'aanaa olaanaa keessa qara'u ifii warra Umar mariyatuniya. Isaan kun gariin isaanii kuhuulan manguddoodha. Ow yoo kaanuu ni tahan kuhuulan kaa manguddoodha. Kaa kuhuulan kaanuu manguddoodha tahan ow shubbaanan dargaggeessaaya. Warri Umarii hojii teessoo taa'ee Umar mariyatuun wajji biyya bulchu. Umar jaba jechuudha. Akkana jechuun bar Umar ulamaa hojii taa'ee warra Quraanaas hojii taa'ee jechuun bar nasiihaa qaba jechuu bar. Nasiihaa biyyatti bulchu jara kanarraa fudhata jechuu bar Umar. Faqaala ni jee gurbaan keessummaa kun Uyeynatu Uyeynaan kun ni jee ka amma dhufe kun li'ibni akhihi ilma obboleessa isaa kanaan akki jee yaa ibna akhi yaa ilma obboleessa kiyyaa laka wajhun fuula qabda inda haadha al-amiiri mooticha kana biratti fuula qabda ee angoo bira qabda Angoo bira qabda, fuula bira qabdaati, darajaa isa bira qabdaati. Fasta'zan lii hayyama naa kadhadhu alayhi akkaan isarra seenu hayyama irraa naa fudhiyaa mooticha irratti akkaan seenu. Fasta'zana hayyama gaafate Umar hayyama gaafateef adeeroon kiyya si bira seenuu fadhaa je'e gaa. Je'ee gaafateefi fa'azina lahu Umar Umar hayyama godheef haa seenu adeerri kee homaan qabu haa seenu jee falammaan dakhala oggudha seen qaala ni jee hi hi jeeni bar jeeni bar lola moo amma kun onidha Lolaan jechuun jedhanii yabna Khaxxaab yalma Khaxxaab yalma Khaxxaab jedhanii silaa maal jechuu qaba? Yaa amiira al-mu'miniin jechuun qabu. Yaa amiira al-mu'miniin bagaan si arkadhe carraa hedduun qaba kanin arra suma ijaan arkee mana masaraa kana seene jechuun qabu. Hi jeeni ka. Yaa ibna Khaxxaab yaa ilma Khaxxaab jeeni bar. Tufi moo tufi miti ma? Tufi. Fawallaahi rabbittiin kakadhaatii maa tucuxiina aljazala kannaa guddoo nuu kannitu ati harka kana jabaattaa qorqodaadhaati jechuu isaati bar. Kannaa guddoo ati nuu kannitu jechuun immoo ati qorqodaa jechuudha. Walaa taxkum fiinaa nu jiddutti murtiin gootu bilcadli haqaan nu jiddutti murtiin gootu ati zaalima jechuudha. Akkasuma akkasuma ati zaalima jechuudha. Akka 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 Umariin akkana jettee najaa baata. Faghadiba Umar Umar radiyallahu anhu aare. Hattaa hamma hanga yaadda'utti Umar an yuuqi'a bihi namticha kana balaa itti buusuu hanga yaadutti. Itti bu'uu hanga yaadutti. Dhukkee irraa kaasu. Faqaala lahul horru jeen ka amma mucaa gurbaan horri kun. Horri kun ka amma gurbaa gammoojjii kana fidee as naqe kan. Adeerri isaa qaanyisee moo qaanyisee mucaa kana amma. Faqaala lahu jeen horri kun. Yaa amiira al-mu'miniin. Yaa ajajaa mu'mintootaa. Yaa dura taa'aa mu'mintootaa. Inna Allaaha ta'aalaa Rabbiin ol tahe qaala ni je'e linabiyyihi nabiyyicha isaatiin sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu ni je'e khuzil afwa dhiifama qabadhu dhiifama namaa godhu qabadhu wa amur bil urfi toltuudhatti ajaji wa a'rid anil jaahiliina Jaahila irraa garagalii dubbii jaahilaa jala hin laalinii je'e nabiyyiidhaan akkana je'e wa inna haazaa adeeroon kiyya kun minal jaahiliina jaahila san irraa yaa rabbiin irraa garagalaa je'e san jaahila san irraa yaa Umar firraa irraa garagali dhiisi yaa adeeroon kiyya kun jaahila. Wallaahi ja'an Umar maa jaawazahaa. Aayata kana irraan tarkaanfanne jedhan Umar. Umaru aayata kana khuzil afwa kana irraan hin tarkaanfanne jedhaman hiina talaaha wayita gubbaan irra qare wayita gurbaan irra qare irraan hin tarkaanfanne aayata kana. Khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jaahiliin kana kan mucaa gurbaan amma irra qare kana irraan hin tarkaanfanne. Dhiisi egaa bakka dhiisii ayata kana dalagii dhiisi firraa adeeroo kiyya kana jee jaahilaa jaahilaa dhiisi jee. Wakaana ni ta'e Umar waqqaafan nama akkaan dhaabbataa ta'e inda kitaabillaahi ta'ala kitaaba rabbii bira isa nama akkaan dhaabbatudha. Nama kitaaba irraa hin tarkaanfannee Umar. Nama akkaan kitaaba rabbii bira dhaabbata. Kitaabni dhaabbadhu jennaan nama akkaan dhaabbatu jechuudha Umar. Silaa irra kam godhu? Silaa dhukkee irraa kaasa. Kannaan inni baanu tun kannaa tan beekta. Uyeynaa ibn Hisni dheengaddan qaraan inni. Nabiin boojuu Huneyni Aqra ibn Haabisiif gaala 1000 kannee Uyeynaa ibn Hisniitiif gaala 1000 kannee isin hin jenne jarri kun warra gammoojjiiti damiinnan gammoojjiiti jarri kun. Damiinnan warra gaala yaafatu jarri kun gaala 1000 tokkoon kan inni fi nabiin. Sanigaa amma kannaan san dhaabbatte mu'allafaa guyyuma inni dura dhufee itti kannitaan moo guyyuuttuma kannaa ol ta'a. Gaafuma inni dura dhufee islaamee san qalbii bohaarsuudhaaf gaala 1000 kanne. San booda zamana Umar kannaan san hin jirtu amma. Kannaan ilaa ammaa nabiyyii irraa Abu Bakri dabartee isa jirti. Mu'allafaa gaafuma inni dura dhufee islaamawee fuutee qalbii tana bohaarsite. Gaafa inni dura dhufee islaamee san ka damiinaa ka qabeenya qabu gaala 1000 kanneefi. Walaa tu'xiina aljazala jechuun kun bar Kannaa guddaa nuu kannitu jechuu kun bar waan nabiyyiin nuu kannu san nurraa murtee jechuu isaati bar. Osii galle akka nama ummataa lolu akka nama ummataa loluu godhee fi dhufaa bar. Ifiif lolachuu dhufee bar. Mu'allafaa guyyuu kananii moo guyyuma tokko kananii zamana umanitti kannaan hin jirtu kaala dhaabbatteeti. Nabiin sababa qaba sababa kanneef amma dhufaniimi qalbii isaanii bohaarsuu dura gaafas kanneef jechuudha. Sani ammallee eenyurraa fudhachuu fedha? Umarraa gaara qoma fudhachuu fedha jechuudha. Isa jira wanni kanaa kitaabni kanaa isa jira. Akkasitti birana ol naqimee inin dubbisaa jeetuma ati isa kana bira darajaa qabdaa jee kun mucaan adeeroon kiyya nama jabaadha jeen naqe. Amma hadiisa kana wanni irraa barannu guyyaa baala guddaayii qaba jechuudha Umar. Guyyaa baala guddaayii jaanii ya baala guddaayii qanni jaanii hin jiru amma mootiin guyyaa 2 torbaan irraa meeqa guyyaa nama ol naqanii mooticha irratti ol seenan guyyaa kana Umar qabaa jechuudha wanni si garsiisu. Guyyaa warri haajaadhaaf hin agarre mootichi namaa taa'u hin jiru torbaanii guyyaa tokko. San Umar san dalagaa jechuudha laal Umar gartee hawaasa wajji wal qunnama jechuudha. Gabaree illee maan ta'an amma jechuun kun gabaree wani warra gammoojjiiti. Carraan kannamee fi ol seene jechuudha. Kabiroo ammaas Umar biyya tana bulchuudhaaf namni inni fitti aansee qurraa'oota. Qurraa'oota kanarraa manguddoo fi dargaggeessallee jira. Dargaggeenillee ni mari'ata. Maaliif? Qaamaa jira qaama dargaggoo isa harka hedduun namaa isaan ta'uu ni mala. Warra asi bulchitu kana keessaa harka hedduu warra asi bulchitu 60% dargaggoo ta'uu ni mala. Wayii taate. Kanaafuu qaama dargaggoo jira jechuudha. Manguddoo jira jechuudha. Akkasii ummanni kuni manguddoo fi inni kuni ulamaa'idha hedduun isaanii qurraa'ootaa jechuudha. Kanaafuu amma Umar kun laal ammaa kitaaba Rabbii irraa tarkaanfate. Maaliif jennaanu nama inni hojii taa'u sanii murteessa jechuudha. Akkas jechuudha. Ulamaa irraan fagaatinaa gizee aangoo xiqqoon takka Rabbi isinii kan sheekkootii irraan fagaatinaa maaliif bareedaadha amma akka Umaritti bulche kun. Rawaahu al-Bukhaarii Bukhaarii odeessee. وعن ابن مسعود رضي الله عنه بابا صبري قراو جرامسا عمر صبر عمر كان يندي ديسه اوبس خالي موتي دا. Kan namticha kana qabee dhawuu danda'u, hidhaa naquu danda'u, arrabsamee arraba san fudhatee dhiise jechuudha. Mootii jechuun nama hedduun deema, nama gariis namni garii wal keessa jira jee beekuu qaba jechuudha. Namni garii ka portokoola hin beekne jira. Portokoola hin beekne, darajaa namaa hin beekne, guddinaa fi aangoo tana hin beekne jira. Akka namticha kana amma. Hiyya ibn Khattaab jee. Hiyya ibn. Oh, aboo ilma Khattaab. Jee. Hiin tun lola jaan, jecha lolaa jirte jechuudha jaan. وعن ابن مسعود، عبد الله بن مسعود رضي رضي الله عنه، ربي الرجالته، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي نجاف رحمة ربي التاجراته، قال نجي إنها ستكون، تهوف جراتي، بعدي إيقان أندو إبودا تهوف جراتي، أسرة والفلون تهوف جراتي. والفلو تك والفلو تكا أرجمايا، غندا والفلو، naannoo wal filuu, gosummaa wal filuu takka argamu jiraataaya. Angoo osoo abbaa haqa godhatu osoo jiru haqan godhanneen filuu, ka bakka saniin malu osoo jiru ka bakka saniin millee filuu, wal filuu takkaatu na booda argamu jiraataaya. Wa umuurun, amriilee, tunkiruunahaa, jibbitan, amriilee jibbitan, amrii kana argamu jiraataaya eegaan an du'e booda. Qaaluu jaanii, yaa rasuulallah, yaa ergama rabbi, famaa ta'amurunaa? Gaafas akkam taanaa? Maal nu ajajaaya gaafa namni nurra wal filee ganda keenyaa fi naannoodhaan haqa keenya dabarsanii kabirootiin filanii miti warra haqaa irraa nu agabsan, garaan nu gubate, akkam nu ajajjaa gaafas? Akkam taanaa? Maaliif nu ajajjaa gaafas? Gaafa amriin amma ati taatu kun ta'uuf jiraatti jette, wanni ati jette ta'uuf jiraatti numa taati mifi, gaafa san maaliif nu ajajjaa? Qaala tu'adduuna, firraa geessitan, alhaqqa alladhi alaykum, haqa isinirra jiruu ni geessitaniya. Kam jala bultanii jara nagarree isinirra wal fili, waan isin haqa godhattan nama birootii kannee, akka naannootiin, akka gandaatiin, akka maallaqa walii kannanii isinirra wal file kana jala bultaniya, jala bultanii. Tu'adduuna, ni geessitan, haqqa alladhii alaykum, haqa isinirra jiru ni geessitaniif. Jara kanaaf jala buluu, ajajamuu fi isaan hogganaa keessan tahuu jala bultanii haqa isaaniif irraa geessitaniif yaa. وتسألون الله، ربي خدتن، الذي لكم، حق خيسن إسان راسين أقب سنسن ربي خدتن يا. Yoo isaan gaafatan rabshaa kaa, yoo haqa irratti san isaan kana gaafatte biyyaa diigama. Akkasii miti. Ka isaan sinirra qaban san ni geessitaniif jala bultaniya. Keessan immoo rabbi kadhattaniya. Biyyi nagee taate moo naga hin taane? Biyyi nagee taate. Akkas jechuudha. Duuba maal nu barsiisa ammaa hadiisni kun? Hadiisni kun jireenya mi'aawaa fi hadhaawaa itti sabbaraa. Jiruun xaliilaa fi booruu qabdi itti sabbaraa. Gaafa haqa kee dhabdee haqa kee namni biroo fudhatee jira, sabbarii. Yoo haqa kiyyaan baafadhe jette ni diigamti amma. Suuriyaan akkamitti diigamti? Suuriyaan bara akkatti diigamte. Abadan nutiis. Yaman akkanatti diigan. Abadan nutiis. Abadan. Khalaas. Biiti diigamtee haarawaan ona ta'urra sabbarteetuma jiraachuu irra wayyaadha. Bari diinni keenya kun diina waa wallaalu bara. Madarasaa meeqaa diigame beektaa? Suuriyaa keessa. Masgiida meeqaa diigame beektanii? Maallaqa masgiida san jaaru lakkaawanii ni hin jiru maallaqni san addunyaarra. Ni hin jiru haa kanaa ol. Ni hin jiru dhiyaatu. Jiruu zeeroo deebisuu sanirra ayyee shukran galatooma baawuzaa fidee dhufe kam. Yaa kunis asuma haa taa'u. Akkana haa taa'u laa. Samii kana kaasa. Echira haa. Innahaa isiin satakuunu ta'uu jiraatti ba'dii egaan an du'e booda asaratun wal filinsaa ta'uu jiraataaya wal filinsa naannoo fi wal beekuudhaa fi gandaan osoo abbaan haqaan ta'uu jiruu wal filinsaa ta'uu jiraata wa umuurun amriilee tunkiruunahaa mormuu jiraattan yoo isin jibbitan amrii kanaa ta'uu jiraataaya waan fokkotaa haqa godhatu osoo jiruu abbaa haqan ta'in bakka sangaa kaayu. Qaaluu yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, famaa ta'amurunaa, gaafas maaliin nu ajajjaaya? Gaafa haqa keenyarraa nu agabsan san akkamiin nu ajajjaa? Qaala je'e tu'adduuna firraa galchitan alhaqqa alladhii alaykum haqa isinirra jiru firraa galchitaniya firraa galchitan gibira kafaltanii ajajamtanii waan jarri godhaa je'e san gootanii jala bultaniya akkas. Watas'aluuna Allaaha Rabbi kadhattan allazii isa lakum isinii jiru haqa keessan ka jarri irraa isin agabse san Rabbi kadhattanii yaa Rabbi nuu guuti jettanii Rabbi kadhattanii. Biitiin ajaa'ibaa ta'e moqom akkana jechuun haqa kee dhabdee rakkoo keessaa fi cinqii keessa jiraachuun numa jirti jechuudha. Jiraadhaa mana waan jaa shari'aan. Waan gurguddoon baduurra, waan gurguddoon balleeffamuurra haqa guddaa balleessu haqa namni tokko namni dhuunfaa dhabamee biitiin ajaa'ibaa irra wayyu. Fooqii fi wanni taankiin diigamurra boo. Akkasii bara. Wanni keessatti biyya Tuunis keessatti rabshaan gaafa dura kaate achirraa kaate. Gurbaa tokko ka suuq daratee taa'ee waa gurguru. Yuunivarsiitii fixeeti taa'ee jeebloo karara waa gurguru. Osoo digirii qabu. Tunis keessatti. Sanumaa osoo yuunivarsiitii fixee jeebloo dalagata. Jeebluma sanuu ka'ii jedhaniin bakka sanii. Achi deemee gaaza finnaqee if gube jechuudha. Achirraa rabshaan kaate. Rabshaan san isa dabarte. Tasuun san Misra dabarte. Yamani dabarte. Liibiya dabarte. Isa dabarte. Suuriya dabarte. Milie ni najjehe moo ni onnite? Dhugaa addunyaan ni najjaate moo ni kasaarte? Akkas jechuudha. Mucaan san achumatti if gube jechuudha. Caluma jeebloo isaa gizee asii dhawan achi taa'ee gurgurati. Numa jiraata bara. Gizee asii kaasanii achi. Tuniziyaa keessatti mootichi san ari'anii biyya biroo seenu. Misra keessa kaafamte. Maarree keessa rabshaan diigamte addunyaan biyya meeqaa diigamerra. Kana keessa duraanuu xilaanni ni jira. Kana keessa faranjiin duraanuu ni feeti. Daranuu diige jechuudha. Qaawa namaa banuun gaarii miti. Xilaataa fulaa banuun gaarii miti. Waan kee agabdeetuma teessee Rabbi gaafachuu turre wayya malee. Bar diinni keenya diina bar rabshaatii miti bar. Diina ashabbaarummaa hin qabnu bar. Beekaa maqaa nu baasan malee. Biyya nuti eega, addunyaa nuti eega, waa cufa nuti eega kitaaba keenyaan eega. Beekaa maqaa nu laxafa. Hin jiru hin jiru wanni akkasii. Yallam yallam. Hin jiru. Muttafaqun alayhi Bukhari Muslimii irra walii galee. Wal asaratu jechuun san infiraadu bishee kophaa bahu wahiin kophaa bahachuu. Amman lahu fiihi haqqun nama waan kana keessatti haqa qabu dhiisanii waan garii waan tokkoon kophaa bahuutu. Hiikkaan isaa asaratuun sun akkana jechuudha. Wal asaratu jechuun kun infiraadu, kophaa bahuudha. Bishee waan takkaan kophaa bahu. Amman nama lahuu qabu fi waan san keessatti haqa qabu dhiisanii waan tokkoon kophaa bahuutu akkas jaamaaya. Haqa qabu dhiisanii. Waan Abi Yahyaa, Abbaa Yahyaadha, Usayd ibn Hudayri, Usayd ibn Hudayri kajaaniin. Ala isaa manguddoodhaa Quraana qara'ee. Usayd ibn Hudayri kun isaa jaarsa abbaa gadaa, abbaa gadaati. Isaa jaarsa amata 80 akkanaati. Abbaa gadummaa san dhiisee Quraana baratee. Quraana baratee. Usayd ibn Hudayri. Akki jee inni Usayd ibn Hudayri kun, waan Abi Yahyaa Usayd ibn Hudayri kajaaniin kun. رضي الله عنه، ربي رأيت أن رجلا من الأنصار، قربان أنصارات قال نجي: يا رسول الله، يا إرجم ربي، ألا تستعملني؟ ننشمت أنقرت ننشمت جينيا جينيا. فقال نجي نبي: إنكم إسن ستلقون، قنموا جراتا، بعدي إيغان أنجي بودا، أسرة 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 نغري أسرة والفلو دا قنموا جراتنيا والفلو والفلتني وهي خبابة هجو وانا كنا قنموا جراتنيا، فاصبروا، أبسا وان سنرت، حتى تلقوني، أنغنا قنمتنت، على حوضي، naanniga kiyyarratti na qunnamtanii، naanniga kiyya qiyaamaa، naanniga sanirratti hanga nu qunnamtanii achi bishaan wajji dhuynu obsaaya, obsaaya. Obsuurra wayyaa, obsuurra wayyaa. متفق عليه، بخاري مسلم الرولي قال. وأسيد، أسيد يجون خن بضم الهمزة، همزة دمادان، أسيد همزة دمادان. وحدير، أسيد بن حدير يجون بهاء، وحدير، حدير خن مو بهاء المهملة، حال كفمادان، مضمومة، ها دما قبول، حو ها دما دميفماتين، وداد المعجمة، داد جلفماتين، مفتوحة، فتا قبول، دا داد فتا قبول خنان. إيه، والله أعلم، ربي بخايا. وعن أبي إبراهيم، أبا إبراهيم، عبد الله ابن أبي أوفى، عبد الله ابن أبي أوفى خجاني، رضي الله عنه، ربي الرجالة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجا في رحمن ربي رتهاجرات، في بعض أيامه، غري قيالي إساه، التي إسي قيالين سن، لقي فيها، خيست قنمي، فيها العدو، عدوي، عدو، عدوي خيست قنمي خيستي، انتظرني إيجيا، انتظرني حتى هقما إذا مالت الشمس، أدون ولكا يو غلاچ سميرا gama dhihaa meeyt jallatte. Gu aduun agarree garaacha samiirraa gama dhihaa san jallatte, qaamaan dhaabbate nabiin, فيهم، waraana isaa kan keessa dhaabbate yaa. Faqaas ja'a malee xilaataa qunnamuun gaabbinaa, Rabbi rabshaa fida, Rabbi lola tokko haa fidu, nuu fi xilaa ummata kana walitti haa kaasu jettanii hin gaabbinaa. Hin gaabbinaa. واسألوا الله، kadhadhaa Rabbi aafiya, nagee kadhadhaa yaa. Nagee abbar nagayanii bar nagayni hogguu meeqa nagaya kadhadhaa jee dubbatee salaa hadiisa keessatti, hogguu jiila tokko, hogguu jiila tokko. واسألوا الله العافية kajoo، واسألوا الله، Rabbi kadhadhaa، عافية، nagaya Rabbi kadhadhaa. فإذا لقيتموهم، garuu hogguudha xilaata keessan qunnamtan، فاصبروا، obsaaya. Ee, dubbiin irraa hafiinsan qaba dhabdee yoo ha qunnamtan ta'e obsa, gaafa san obsa. واعلموا، بيخ، أن الجنة، جنني، تحت ظلال السيوف. Gaaddisa goraadee jala jiraa beekaa jennanni. Gaaddisa goraadee jala. Fagoon jiru yaa. Goraadeen si dhoynaan ati jannata kuttee jechuudha. Akkasii hadiisa kana wanni irraa barannu maal imma? Nabiin sallallahu alaihi wasallam garii guyyaalee adawwii isaa itti qunname keessatti maal jee hanga aduun gama waniidhaa jallattu eegee, gama dhihaa jallattu eegee ka'ee haasawa khuxbaa godhe jechuudha uummatatti. Uummanni kun amma raaruma qabsoo jiranii, raaruma qabsoo jiranii, kanuma raaruma qabsoo jiranii, qabsoo tana xilaata kanaa wajji wali bu'uu kana hin niyyatinaaya, wali dhuftanii wal dha'uu kana hin niyyatinaa. Nagaya nu godhaa ja'aa niyyadhaa jee. Nagayaatu irra nama dandama. Kamtu irra nama dandama? Lolli maal godha boo lolli? Lolli bar lolli waan takka siin godhu. Lolli yoo jiraate bar asii waan nyaattu dhabda magaalaa tanaa waan qaban cufa fuudhanii achi geessanaa. Wahuma silaa xiqqoo as jirtuu fuudhanii achi geessan jechuudha. Rakkoo lubbuu namaa du'aa meeqa ta'a jechuudha. Rabshaa gaarii miti. Diinni Islaamaa wanni hin fedhu. Hatta mootonni yoo si jallatanillee obsii siin jaa. Akkasuma akkasuma miti. Xilaatallee hin agarre akka wali bu'an hin gaabbinaa jaa. Xilaatumaa ho'a. Silaa xilaata irra namni haleelamu hamaan ni jira. Maaliif jennaan waan qabdu cufachi geessa gaa. Namaa fi qabeenya cufachi geessa jechuudha. Yaa ayyuhan naasi jeeje yaa ilmaan namaa, laa tatamannaw liqaa al aduwwi, hin gaabbinaa, xilaata qunnamuu hin gaabbinaa. Was'alullaha, rabbi kadhadhaa, aafiyaa, nagaya rabbi kadhadhaa, yaa aafiyat aafi nagaya kadhadhaa. Garuu fa'izaa laqiitumuuhum, hogguudha xilaata keessan qunnamte, rabbiin gaa qaddaree wal qunnamtan, gaafa san fasbiruu, obsaa, lola irratti sabadhaa. Wa'alamuu, beekaa, anna aljannata, jannani, taxta zilaali suyuufi, gaaddisa nagarree goraadee jala jiraaya. Summa qaala nabiyyu, eeganaa nabiin ni jedhe sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahman rabbi irratti haa jiraatu: Allaahumma munazzila alkitaab, yaa ka kitaaba buuse, wa mujriya sahaab, yaa ka duumeessaa oofu, yaa ka duumeessa oofu, wa haazima al-ahzaab, yaa ka cifraa cabse, cifraa kufriidhaa cabse, garee adda addaa ta bakka adda addaa dhuftee islaama dhabamsiisuu dhufte san, yaa ka cifraa san cabse. Ahzaaba jedhaniiti yatawaxaaxxaa jedhanii jiru, waraan nama yatawaxaaxxaa jedhanii NATO jedhanii jiru, hin jiru. Amma addunyaa irratti Jarman, Ingiliz, Faransaay irraa kanuma si erganii bar dhukkee sirraa kaasanii. Amma addunyaan humnuma xiqqoo tokkoon si dho'itti bar. Humna xiqqoo takkaan kunis wataaddara hanga tokko, kunis oli qiqqicaniituma atiif immoo atiif adagaadhaa beeka. Dhufaniiti immoo si waxalan maqaa maaliitiin? Ashabbaarii jedhanii. Akkasi Arabni wal gurmeesse, Qureeshii irraa nam 6000, gosa Ghaxfaan ja'anirraa nama 2000, Asad irraas fi gosa biroo wal gurmeeffatan. Arabni kun gosti wal gurmeeffanii Muhammad akka Madiinaan teenyee eessa akka dhaqu, akka deemee kunoo Araba keessaa ba'ee diinsaa naannoo Arabaa kanatti akka diin aloofannee, Madiinaanis biyya Arabaati, akka ganda kanarraa Shaam galu ja'anii waraana qiqqicame kana walitti naannoo adda addaa jala dhufe kana Ahzaab jee Rabbiin. Cifraa, cifraa jee, cifraa, cifraa san cabee moo cabe? Wakafallaahu almu'miniina alqitaal hin goone. Yaa ka wahaazima alahzaab, yaa ka cifraa kufriidhaa cabse, ihzimuhum, cabsi, ammallee wansurnaa alayhim, irra nu aansiyaa je'ee du'aa godhe nabiin. Muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslimii irra walii galee jechuudha. Akkasiiti, akkasi nabiin du'aa godhee jaa. Wabillaahi tawfiiq, rabbumaan qunnamnee jechuudha. Tawfiiq. Maal jettan? Baabu sidqii, baabni kun baaba dhugaa irra dubbata. Dhugaa irra dubbata. Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbii ol ta'e ni jedhe, yaa ayyuhallaziina aamanuu, yaa warra Rabbi dhugoomse, ittaqullaaha, Rabbi sodaadhaa, wa kuunuu, tahaa, ma'as saadiqiina, warra dhugaa dubbatu wajji tahaa yaa. Warra dhugaa dubbatu wajji tahaa. Yoo wa kuunuu, tahaa, ma'as saadiqiina, warruma dhugaa dubbatu sanirraa tahaa yaa. Wassaadiqiina wassaadiqaati. Wassaadiqiina, dhiira dhugaa dubbatuu fi wassaadiqaati, dhaayee dhugaa dubbatu. Waqaala ta'ala, ammallee Rabbii ol teeni jee, falaw sadaqullaaha, osoo Rabbiitti Rabbi dhugoomsanii, lakaana khayran lahum, silaa irra caalaafiya. Wa amma al-ahadiis, immoo hadiisni, fal awwalu, ka duraa ka dhugaarraa dubbatu, an Ibn Mas'uud radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'uud irraa odeeffamee, Rabbi irraa jaalatu. An nabiyyi, nabii irraa odeessee, Abdullah ibn Mas'uud sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahmanni Rabbi irratti haa jiraatu, qaala, ni jee, inna sidqa, dhugaan, yahdii ilal birri, toltuudhatti nama qajeelchaaya. Wa innal birra, toltuun, yahdii, nama qajeelcha, ilal janna, jannatatti nama qajeelchaaya. Wa inna rajula, gurbaan, la yasduqu, dhuga dubbata, hattaa yuktaba, hanga barreeffamutti gurbaa kun, indallaahi, Rabbi biratti, siddiiqan, dhuga dubbataa jaamee hanga barreeffamutti. Wa innal kadhiba, kijibni, yahdii, nama qajeelcha, ilal fujuuri, jallinan nama qajeelcha. Wa innal fujuura, jallinni immoo, yahdii, nama qajeelcha, ilan naari, ibiddan nama qajeelchaaya. Wa inna rajula, gurbaan, la yakzibu, ni kijiba, hattaa yuktaba, hanga barreeffamutti, indallaahi, Rabbi biratti, kazzaaban, kijibaa jedhamee hanga barreeffamutti. Hulii takka kijibaa jedhamee Rabbi bira barreeffamnaan, khalaas, kijiba malee hin dubbattu jechuudha. Takka waraqaa kijibaa jedhanii maatama sii dhoofnaan, ati hulii kijibuma jechuudha. Dhugaa osoo dubbattu immoo dhuga dubbataa jedhanii takka sii barreessan. Rabbi biratti hulii dhugaa malee hin dubbattu. Osuma kijiba dubbattuu kijiba dubbataa jedhanii yoo Rabbi bira sii barreessan, hulii kijiba malee hin dubbattu jechuudha. Hawa ajaa'ibaa, laa ilaaha illallah. Dhugaa immoo guyyuma tokko tokko gizee bu'aa keetii dhugaa ni dubbatta. Waqad yasduqul kuzuubuu jee bar. Kijibaan karaa takka takka dhugaa ni dubbataa jee. Maal gaafa bu'aa qoonqoo. Garuu chaabbaan kijibaatti dhawamteemi bakka cinqatee rakkatetti dhugaa san fudhata jechuudha qoonqoo jecha. Waqad yasduqul, taraa takka takka dhugaa ni dubbataa, kazuubu, kijibaan taraa takka takka. Laa tas'al kazzaaba, kaaziba, lima kazibta, kijibaa maa kijibde je'ee teen gaafatiniyaa. Maal jennaan deebisaan isaa kijiba waan taate jechuudha. Egaa duraanuu kijibee jiraami, maa kijibde jetteen maaliin si deebisa? Amma deebisaa kijibumaan si deebisa. Kanaafuu kijibaa maaliif kijibde jettee hin gaafatiniyaa. Kijibaan hamman himu kayya afaan Oromootti. Kijibaan hamman himuu, hammameeta hamma. Kijibaan hamman himuu, dhugaan hamman deebi'u. Osoo kijibaan hamma hime dhugaan hamma deebi'e, lammii wal baddu hin jirtuu jaal. Laakiin yaa kijibaan hamman himu. Kijibaan hamma ni himaa? Ni du'a malee ni himu. Maaliif? Kijibaadhaan duraan kijibaan hamma ni himu jaa. Hogguu san maal ta'a? Dhugaan hamma hin deebi'u haa hogguu san. Osoo kijibaan hamma himee dhugaan hamma deebi'e, lammii wal baddu hin jirtu jaa. Laakiin gaa kijibaan hamma ni himu, kam goota? Kam goota kijibaan? Haqaqaajetti na hixa. Kijibaan kijibuma dubbata. Hattaa yuktaba indallaahi kazzaaba. Gaaf tokko yaamte, oguma yaamte, kottu jetteen, timiraan sii kanna. Yaamtee akkasitti timira kanteef, yaa abalu jeen. Osoo mucaa kana amma yaamtee timira kana silaa kannuu baatteefi silaa kijiba takkaa si barreeffamaa kijiba takka. Amma tooftaaf ijoollee yaaman eeguu takka takka tooftaaf. Kottu halaawaan sii kannaa jaan gizee ni dhufee kos seenii dhiqadhu seenii dhiqadhu. Mee halaawaan amma kijiba barsiifte jechuudha. Atillee kijibni takka siif barreeffame jechuudha. Nama gariiri abbaan akka ijoollee ijoolleedhaan hin jiru ji'inii hin jiru ji'inii. Tokko kiyyee jaan baabaan hin jiru ji'inii naan jee. Mucaan san na jaabee ilaala. Sammuun ijoolleedhaa jaan kijiban beektu beektaa. Faranjiin tun jaan gizee karatti qabde jaan. Haadha abbaa yoo amma jara guddaa kana yoo gaafate keellaa kana jara guddaa kana yoo gaafate amma ho'i dhoysaniimi ijoollee gaafatan jedhan ijoollee. Ijoollee yaamanii dhoysanii ijoollee gaafatan. Ijoolleen dhuguma san dubbatti jedhan. Ijoolleen haa dhuguma san dubbatti. Yaamaniiti eeda baabaa fi aayyoo wal lolanii mi'ee us ati us ati us atis us mucaa aya maa irra wal lolan kana wal lolanii baabaan fuudhee moobaayila lafaan dha'ee ayyee nan booda iyyaan akkana jaanii waan isaan dhoysan cufa mucaa kana haasa. Ijoollee bar dirqumaan kijiba barsiifnee bar. Bakka sanii isaan nurra wayya faranjii nurra wayya. Kijibuman barsiisan. Hammeenyi isaanii zinaa fi waan adda addaati malee. Asuma dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك اللهم ونتوب إليك.